Kana kagan lakkifamu kana sagalee jalatti hidhamu jira malee jimmata kutee maramee isiniin jaa hordoftoota kiyya. Kuni ammoo kan jaallaltanii agartan kun lukkuu bilchaattuu kuduraadhaa fi muduraadhaa fi kuduraa fi muduraa walitti taasisan hin beekan, kuduraa fi dinnichaa wajjin godhamee akkanaan isiniin jaalaa. Kan keenya kaaraan tanaa kana fakkaataa hanga dhuma turtii kanaan wajjin turaa. Nyaatatti akkana qophaa'u jirra. Nahlaan immoo bakka ciibsinu dhabneetuma achuma kumbula afnee fi asuma if cinaa ciibsine. Kumbula akka firaasha tokko jira kan itti maramu sana afnee fiituma ciibsine. Akkanaan isiniin jaartotaa hojjettoota kiyyaa, wayi guyyaan sun silaa guyyaa kana ta'e jee giseen sagalee ilaalaa jalatti hidhu jiru akkana gororrina qabu jira. Homaa rakkoon qabu, inshaallaa irra deebina guyyaa takka. Sagaleen xiyyaa silaa sa'aa meeqatti irratti hidhu jira, hirriibaan na qabee sagaleen hundi na jijjiiramtee jirti. Hanqadhuma viidiyoo kanaan hojii tura, akka isinitti tolu abdiin qabaa. Hanqadhuma ilaalaa, gorsa bareedaa boodarra jira. Hanqa akka dhumaa akka ilaaltan asumaan kabajaan isin gaafadha. Maaliif dhaamsaan isiniif qaba macarrashaa irratti, dhuma irratti warri hanqa asii ilaaltanis ilaasii ilaallee ja'aa saha maama guddadhu. Warri ilaa hanqa dhumaa ilaaltanis ilaa hanqa dhumaa ilaallee ja'aa saniifuu halawiyaataa fi Waan nama achirraa kaaya kaayisha bajjajjabtee. Balleessite gugula. Gugula balleessite. Kun osoo nyaanni nyaaddoo sirraa ta'e asitti kun asirraa ta'e itti dhaga. Waay waay, maasha. Ammoo jiha gubbaa yaamne. Wanni takka nafle akka tasaatti ilaala. Obsiillee hidhamne. Hundana nyaata fudhee magana gana guutuun. Alla. Tara namni gari gari dhadhaa nyaannu jee didee ganaan calqaluu deema. Hamila laala. Uy uy uy. Jannaa afaan isii ilaala. لما بعدين نحمي قالوا. Amnaan afaan isii ilaala isumaa fixeensa. قلبي كنا ملت كده بدمرت. Hin quufne gana ammas kan biraa dhufu jira. أقوم برنجلو بكذا خارج. Hin quufne, hin quufne. Hin quufne. عادي عادي سوي شو سفرين بلشنا كنا رواس المكة. Mucayyoon loon dhiiroo nyaatte. Alla boorsaa san dhokeessa kaadde. ملعقة، جيبوا لها ملعقة. ها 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 ها، أغسله wanni maxxanni jira garaa kanarraa ee. Waan mi'ooytu. Ayyee, aywa, kana rafaanee nyaanna masumarra nyaanna. Mi'ooytu haara ta'u. Aanee harka dhiqanneeti. Aya. Hin quufne. Ganaadha. Maal tafe addee rabbii? Ayyaan kulleen yaa quuftee? Quuftee hin jedhu. Safwaan yaa quuftee? Wallahi nyati lagiya. Anyaanne kuufe, maashaallah tabarakallah. Wallahi laazim maashaallah akka ajaa'ibaatti nyaadde. Wallahi dhugaa dubbachuuf akka Dhugaa dubbadhaati nuti lukkatti nyaatan. Hima mustaraa soo keessatti du'aa godhaaf. Garaan du'aa. Hayyee si'a fayyaa Nama namaa. baaste. Aywa. Ilmoo biraatti haa ta'u. Aamin, aamin. Bakka maallaqa. Atis dubbadhu haa. Maal waan qaxxaam kanatti seergu jira qalqeeni. Maallaqa itti haa ta'u jeeta. Maallaqa feeta amma. La yeroodhaaf. Hayyee mustaraa ta'u. Du'aa isii godhe as qabnetti. Hayyee. Garaan du'aa isii godhe bakka kana baasee 10,000 godhe miliyoonaan si yaada miliyoonaan si yaada namaa. Saa qubsiin balleessin. Maaliif si godhe? Qubsiin nyaata. Hayyee mustaraa dubbattumma. Sirmaan jira. Yaada nama fixachiiftan duraan. Morma xiqqoo cufti malee. Morma kan xiqqoo cufti. Yaada fixachisa. Sanaa dubbatu inni guutuu bara kanatti dabarsa. Yalla hayyee. Si ajajaa? Na ajaja. Yalla taphee. Akkasii bakka kana baaste miliyoonaan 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 si yaada rabbiin ilmoo ta'e bakka geessu rabbi si haa godhu. Ulmaa leencaa si haa godhu jaanis ulmaa baate. Ilmaan bahee dhumatti. Hubatte ilaa ganaa sini teessaa waan. Ati haa torbaan kun ganaadha, torbaan takka naafe osoo torbaan takka naafuuti. If dura akkana shirjetu jira malee osoo soomanii hin dhufneen kan namni soomanaaf mana natti dabataa. Sanis maskuulaa kana kana jee soomana dura akka namni dura raashina bitaa biizii nama godhu jee ammaan tana fiinne. Guyyuma 4, guyyuma 3 hafee, guyyuma 4 hafee. Afran garagaltee araftu qola irra booda. Guyyuma 3 hafee ture. Guyyaa sadeen kana duratti maaliif 40 fixxee hinqa qophoofte 45 ta'a, guyyaa sadeen kana yoo akka qophoofte 40 sana irratti guyyaa 40 ta'a dhumate jechuudha. Guyyaa adde nu qunnamsiisu walaa takka bitannu maala nyaannee ilaallaa qofa. Afnaanni feeseera. Ayi waa nyaata nuti. Laa takkatti daana. Takkanti daana. Hundi nu gahu. Ija ija. Imaana ta'u. Amaani qofeetiin jirallee. Afnaani. Hin quufne. A'uun inna. Akkasitti calqootee babbaysiti. Imaaneen hin quufnetti. Imaaneen mustariya. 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 Imaaneen hin quufne na xaa bimma asirra deebi'i. Saanaan dura san dhumatee mu. Na xala biyya kophaatti jette. Wayii asin bakkee nu fageenya harii kan inni fedha. Isaan itti yaada dhabeette. Ati si nyaatu takkaan agarra. Godheen akkas. Sitti na gocha. Ani waan kana ni fada. Ni Ayyaan. fada. Eeywa ni feete ayyaan. Waan biraa Ayyaanii fi yaasin. Sanii anaa deemaa nuun khalaas bas. Namarra jirtaasa. Waayee. Jazaa kee jannataa. والله ጊዜ وزور لأنه وان حقيقي أني في غير أكم جرتن نجمع كم جالة غردي جالة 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 تيسن نقول شفتي. Hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa kan olla dadhabbii keessa kalaas taanee jirra. Ani nagarre mataa miidheeni deddeemne footoon kaane san aantun takka nurraa nafne mustariyaa asuma nuun geemu as deene as deene. Makiinumaan hin Rasha meeqa baaste taaskii meeqa Taaksuma baaste. ta'in malee taaksuma ta'in. Taaksuma taate malee. Makiinuma hin ta'in malee maashaallah torbaan kana wanni nuti taaksii kanneeneemu isaaba yoo galchine waa wayyaadha makiinaa ijoolleellee taatu nama guddaalee taphaatu nuu bitti. Eeyyee wallaahi. Akkas egaa qophiin keenya raawwachuuf deema. Lama ta'us sadii ta'us hanqata eegganumaan itti godhee ilaalu ta'an beeku wallaahi. Guyyaan diree uffannee gabbaanee footoo kaanee bashannanee alhamdulillah. Tabe boombi doosaa maashaallah. Guyyaa diriyaa arra ture guyyaan diriyaa. Guyyaa diriyaa nuti baaftanii jirtu. Ni jira guyyaan diriyaa. Wallaahi. Guyyaan diriyaa arra ture. Anis diriinni kunooti kana. Mama. Mama. Akkasii. Mama. Fooxaa ofirraa balleessite malee. Fooxaan ni baddee. Isii balleessee fooxaa akka boombii doosu sana tolchitee turre. Eewwa maashaallah. Amma udduun duubni gaadhi. Harka na yee. Ni mul'ata hudduu dubaan maaltu jira hudduu dubaan anuu nagarree. Boombii doosu hudduu duubni. Isaan wajjin harka. Baddee hudduu dubaan. Ayi harkaan qabe. Mama. Eewwa. Inni hudduu duubni akkana fakkaata. Banne hudduu dubni. Banne. Banne. Akkas egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa akkasuma karaa shaashaannee bashannannee isinilleen nu wajji qabbaatanii nu wajjin akka mana arabaa keessaa akkuma ammaaf naan jette qalbiin teessan nu wajji jirtu nu wajji bashannantan abdii qabnaa inshaa Allah. Qophiileen keenya kanuma fakkaata isin bohaarsuu yaada isin biraa jijjiiruudha. Biraan killee kanneen fi kan namarra dalagaa hedduun qaba laakiin hedduun isinii buusaa isin irraa hin jijjiiraa. Jeetiin torbaan takka guutuu haftaanee isinumaa jecha jaalaluma teessanii jechuudha kun hundi yaa hordoftoota kiyya. Wallaahi torbaan kun torbaan guyyaa akka irraa eegalame guyyaa akka irraa xumurame maashaallah tabaarakallaa. Aruusni noo akkanatti kan hin taane bara kana. Wallaahi maaliif jechuun kan waan takka gizeetti yaadde waan bareedduu tokko qopheessite waan bareedduu tokko godha godha malee gizee hunda waan daawwattoonni manuma keessatti waan agarsiisaa oolu. Maal ta'e? Hidhii. Haa fidi haan fidi deemi. Kana guduunfite. Deem haan fidi haan barbaade. Mana san jira mana ularraa sana iyyee. Gisee waan hunda kaa mana keessatti manuma keenya kana waan baranii jiraniif waan haaree yoo mana keessatti daleynees manni keenya waan sanuma ta'eef itti fakkaatu waan haaree garuu gisee gabbaanee qilleensarraa jijjiirree hedduu itti tola isaan jechuudha maaliif namni hundinuu anarraa uummataadha waan haaree kana laaluun hin fedha akkana isiniin jenna akka isinitti tolu abdii guddaa qabna inshaallah bi'inillah. Asumaan nuunus akka ajaa'ibaatti boombiitti dhoosnee turre maashaallah heddummeessa akkana jenna. Viidiyoon keenya kun ogaa kana fakkaataa ka hafees gaa. Hafe ni jira. Jiraatus haa mana keessatti yoo sagantaa adda addaa yoo jiraatte isiniif marra yoo hin jiraannes inshallah kanatti akka bohaartan waan biraatiin akka walitti deebiin sabbii guddaa qabna. Soomaniinis dhufaa jira egaa waan haaree waan amata guutuu nutti hin dhufini amma nu dhufu jira waan haaree hafanuu. Soomanni nu dhufu jira waan soomanaatii walitti dhufna gana. Aywa. Namaatitu naan jaa komentii jalatti budaan taane gisee haa ilmoo fuulli mul'atu haa warran kaa'u. Budaan taane maaliif micoo dho'istaa naan jechuu turani. Laa budaa fi miti budaa ammaa fi miti miciyyoo tana 40 irratti surprise fuula isii eenyu akka fakkaattu ilmoon 7 jijjiiramti jaanii ammallee ganuma garuu eenyu akka fakkaattu isin surprise godhuuf jechuudha. Sanumaa fi malee budaa fi miti ilmi namaa hundinuu budaa miti. Budaa gisee jaan ijji namaa ni jirti ijji namaa waa hundaa'u wanni isin hin goone hin jiru dhakaa taa'ullee cabsite jaani. Saniifuu namni waa laalee maashaallaa jedhu maashaallaa tabaarakallaa waan bareedaadha. Haasawuma kee keessattuu waa hunda yoo maashaallaa jechaa deemte siifuu bareedaadha. Akkan isin hin jenna budummaa fi miti jechuu barbaanneeti. Aywa budummaa fi miti hanguma isii fuulli isii xiqqoo guddatu ammas yaani qabbanaa fi ammas nama hedduu gama keessaatiin dhufee gadi hin baasanii miciyyoo tanaanaan jaani sanii fi hanqee isiin kaa xiqqishoo jabaattee baay'ee takka guyyaa 30 fi wayillee taatu eegee akkana kaa inshaallah nama fakkaattu ganuma adda baafannaa ammaaf adda hin baafannee. Komantii jalatti haa himanii. Komantii jalatti haa himaadha. Ati immoo kophaa isii viidiyoo marree isinii gallakkisnanii Kophaa isii eenyu fakkaatti jechuun maree isinii gaddisa. Anaan isii fi kaanus fi asin sideen taasisaa eenyu fakkaatti. Anallee yoo fakkaatte waan beektan. Isillee yoo fakkaatti yaadaa waan hin dadhabeessis fakkaattis ni mala. Saniifuu ofiin keenya kanatti bashannannee nuti gaa maashaallaa wallaahi laazim qophii itti qophoonnee torbaan takka guututti laffaane laffaatiin teenya san akkasuma bakka nu harkatte maashaallaa waan hunda akkuma ni jenneen nu taate alhamdulillah rabbil aalamiin. Umma Afnaanis boru nu biraa deemuu deemti gaa. Ganamaanii baafachuu deema. Torbaan guutuu wajji jirra amma garuu kunoo boru nu biraa deemuu deemti isinis Afnaanii fi Kaanusis qullaa dabalee sana achiin garagalcha. Kana fakkaata inshaallah akka isinitti tole abdii qabnaa. Nuti si daddabnee jirra ammaan tana laal xiqqishuma shabakaa kanarra seennee warra nu barreessiif warra gama keessaatiin nuti dubbisa lallaallee rafuudha. Akka isinitti tole abdiin qaba inshaallah akkanatti mufatiniis nutti mufatin. Akka isinitti tole abdiin qabaanis fooxaan natti tole abdiin qaba akka fooxaan natti tolte. Eeywaa kanoo tana kaalaa maaliin irraanfadhe maaliin irraanfadhe jira. Fooxaa tolchuu sana gaa umma Afnaa Yemen keessatti fannaana. Alla viidiyoo mareetiin isin galakkisa guyyaa nagaa. Wallaahi laazim mariif wallah. Istaayila tokko osoo hin tahin istaayila hunda daqiiqa 5. Daqiiqa 5 gootee istaayila hunda istaayila itti uffatan masara kaan san jalaan uffattee haa uummataa sanitti wallahi akkasuma galakkisi fooxaa isiitu nu hunda boombii nu doose maashaallaa nu afuran jechuudha. Arraan tanaa galatoomtu wanni isa katabbitummaan hin jinaaf maqaa yaasini. Safwaanis itti As jira. Safwaan asirra barreessan. Safwaan achirra anis yaasin asirra jira. Yaasin waa'ee warra magaalaati kun sanis essi warra magaalaati. Warra baadiyyaa ta'u. Ililli isinitti hin fakkaatin hin beeku waan akkas zaarii talaa tokkos nu hojjetan nu barreessite. Saniif baasuu isinitti hin dheeressinuu macarrashaan viidiyoo guyya torbaan takkatti laffaanee kana fakkaata inshaallah laffaan teenya tun akka komentii jalatti isin barreessu isin gammachiisa abdii qabna hanga viidiyoo biraatti hojjebnu. Faana turaan afeerraa umma Afnaan umma Kaanus. Umma lachuu. Umma lachuu haa ta'u. Bye bye nagaatti. Hordoftoota fi kabajamtoota egaa akkuma agartan umma Afnaan kaleen deeme isiniin jettee bye bye nageetti isiniin jettee turtee laakiin haajaa takkaa fi haftee uumaaf haftee jechuudha inshaallah haajaa sana YouTube irratti horkofteessan waan isiin hafteef jechuudha yeroo muraasa booda. Kabajuma teenyaaf kasilaa jimmata ittiin akhiraa wajjin dabarsine sabti torbaan akka dhuftee galuu teessu haftee hafteetii sammaas hin rafne ganama subiin kaatee laaqana akkanaa kana nu goote sa'aan laaqanaa waa subii miti zurbiyaan kan ittiin akhiraa itti akkana sheenaa nutti hambistee kuttee guyyaa sanii laaqana bareedaa hin nyaanne akkasii gaa hanga isii gaggeessinuu gaggeessaa isii qofaatu hafee nu hojii tura. Fudhatee galee gurbaa micayyaa fudhatee galee. Ammaaf naan arusitti miisa yeroo keenya galchuu yaada. Isii darsee isii laal darsa dila kana fiddee dhuftee naa jecha. Tamaa darsa dila kana mana isiitii waliin qabdee fiddee jechuudha. Anis ammoo kullan hojii gabbee shamisa kan kana ammaa uffatta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anis asiin gaggeessuu qabu jira. Isinis achi nageetti naan jechuudhaaf maru jirti. Akkasii wal maru jirra kun hojii hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Nageetti galaa jirra isin hin jenna hordoftoota keenya kun bakka lama maraa jirra. Ammaan tanaan galuu deema Imaalee jala kaa'e. Mustariyaan jechuudha. Wajjin galu tamam deebiitiin dhufa. Imuun jala kaaye imuu. Imuu na jala keessa. Ayi ara viidiyoon maal ta'eessa? Iddoon ni xuraa'essa. Darsa dila kan hunda laannaa jecha mana isirraa fiddee dhuftee kana saanaa waa hedduu keessa jira. San hunda kana hunda fi afnaa yoo kophaa galuun hin dandeessu. Imuu jala kaayeetiin imuun galchi jeeni aruusitti akkasitti boorsaa kana gubbarraan darbinaadha gizee yaatanii qaaliidha. Boorsaan kun warii guddaadhaan bitame. Kaanus fi kuullayin ammoo gabbaaneeti. Nagaggeessu deemanii. Taaksirra isaan kaayanii. Isaan aadaa rabbiitii miti kunoo. Manatti wanni takka naaf. Kiyyarratti si. Ayi nageetti nageetti baay'ee. Galatoomii waa hundaafuu imuu nagee hangalchi gaaya darsan caccabsinaaya homaa kanatti hin raanfatin nagee hangalaa galatoomii waa hundaafuu ni cina dhaabbattee torbaan tokko guutuu yeroo ta'e dheertuu tannaa kennuudhaaf yeroon namaa qaaliidha yeroo ta'e dheertuu tannaa kennu qullaa ilaazim boqonnee irra galatoomiin sinjaa nagee hangalii miizees jala kaayee nagee hangalchi galchituun jala kaayee galchituun galchiteeti deebiti inshaallah galchii jabeessi. Bultee waan mana keessaa gargaartee darsa walitti guuransa hunda hojjette bultee akkasitti inshaallah deebiti. Akkana isheen jenna doomni kiyya kaasii dhumee jira. Mana wal agartaa. Mana wal agarraa. Ummaaf naannaa galatoomfadhaa. Waan biraa keessa na gaafattan viidiyoo biraa kana eeggadhaa. Nagaatti. Bye bye. Waaw kaanusi. Keeka harkannee hordoftoota kiyyaarraan tana keeka. Iyyuu boodiis kireemarraa nyaate. Mucaa. Har'aan tana afurtamni keenya har'aan tana nuti ammoo dhiyoota gaggeessinee finne har'aan tana keekni kun nu dhufe nasiibuma guyyaa afurtamaatiin jecha akkuma carraati. Ablee dista shunkurtaan jedhanii kaanas fidee jira. Obsi akkasii miti. Akkuma agartan gaa keeka kanarra nuunii fi yaa jira. Nixlaa Yaasiin jedha maqaan ijoollee hiriyoota kiyyaa tana guyyaa 40 kiyyaa keeka fidanii dhufanii ani immoo 40 hin goone jalsatti suurumaan godhee bashannanne malee akkuma viidiyoo kanarratti agartan akkuma tasaa keekni kunis guyyaa 40 nuu dhufe 40 keenya silaa kamisaarraa ture akkasii 40 as goone nageen nu hojii tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.